حديث ديدمي سدي الحديث الثالث والعشرون. خامس والعشرون قرآن فلا تظلم قرآن. الحديث الخامس والعشرون حديث ديدمي شنيستورا عن أبي ذر رضي الله عنه أيضا أن ناسا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم يا رسول الله ذهب أهل الدثور بالأجور يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون بفضول أموالهم. قال أوليس قد جعل الله لكم ما تصدقون إن بكل تسبيحة صدقة وبكل تكبيرة صدقة وبكل تحميدة صدقة وبكل تهليلة صدقة وأمر بالمعروف صدقة ونهي عن المنكر صدقة وفي بضع أحدكم صدقة. قالوا يا رسول الله يأتي أحدنا شهوته ويكون له فيها أجر. قال أرأيتم لو ودعها في حرام أكان عليه وزر؟ فكذلك إذا ودعها في الحلال كان له أجر. رواه مسلم. عن أبي ذر أبا ذر الراينس أديسا رضي الله عنه ربي نسر جبا صافا قيس أيضا التودي بنه أن ناسا أديسو كيست التدي يوكا كيتدي هالتانين أبا ذر أديسو كيست أن ناسا أرمي توكو من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أصحاب رسول ربي تراكتان قالوا نجدا للنبي نبيا نجدا نبيا نجدا يا رسول الله يا رسول الله ذهب ديمجر أهل الدثور ور هريه الدوقب بالأجور جتشا من دوانين بالأجور جتشا من دوانين قرته ومسكيني زبن رسولا دلقو لال بيا فارسيتي فروم نبرا ديماني هنجن لال بيا الدنيا قبدو غاغاف سنسني ورّكن أچ نجلام نبرا ديمي تاجرخني قرته هري بتته يا انجن maal jedhan zahaba deeme ahlu dusuurii warri horii guddoo qabu bil'ujuuri galatoowwaniin mindoowwaniin sawaaba hedduu dalagatanii nuti hoo jedhan laal yusalluuna ni salaatan kamaa nusalli akka nuti salaannutti wayasuumuuna ni sooman kamaa nasuumu akka nuti soommannutti wayatasaddaquuna ni sadaqatan bifuduulii hambaa amwaalihim horoowwan isaanii بفضول همبا أموالهم هروان إساني بفضول همبوان أموالهم هروان إساني. قال نجد أوليس سشأنين انتاني قد جعل الله لكم اللهن كإسني قد انتاني قد جعل الله لكم اللهن كإسني قد انتاني أوليس شأنين انتاني هال لدبين جتش شأنين آية حاسوتك قرتي وصحاسا كجلبوا فتن أكنا جنة جئ كأي وانا سو كفيد سبوجه وانا سو كفيد قد جعل الله لكم ما تصدقون وان صدقت رب سنين غونه قد جعل الله لكم غودي جرا جچا بار سنين لي وان صدقتني قبدني وان صدقتني قبدني اكنت لال ور مسكينا كان افدي بس عجائبا لفقاي رسولي warri kun dalagatanii akkas ga'anii maali ta'anii mana ijaaranii haadha abbaa ajjii geessanii minxaqiriyyoo godhanii masaajida ijaaranii atillee waan sadaqattu ni qabdaa miti jeen rasuulli akkas taatu gaawwahummaan addunyaaf caccabaniif hin jirture eeguma osoo hin xaariin inni gaama ifaajee addunyaa tan olii qabee itti rakkatee halkanii guyyaa itti yaaddawee mataan itti dhukkubee sadaqataami ati callisteetuma raftee riba quuftee sadaqata ol kaate. Akkam jette subhaanallah walhamdulillah namticha horii jala caccabisan itti dhaqqabde laal zikri makanaan maa tasaddaquuna wanni isin sadaqattan isiniif hin taane inna bikulli tasbiihatin cufa rabbi qulqulleeysuutiin sadaqatan sadaqaan isinii taatu cufa rabbi qulqulleeysuutiin sadaqatan galanni sadaqaadhaa isinii taatuudha subhaanallah yoo jettan وكل تكبيرة شوف ربي قدسوتين صدقة قالني صدقة سنيتاتودا الله أكبر يوجتن. شوف ربي قدسوتين وكل تكبيرة شوف ربي قدسوتين صدقة قالني صدقة سنتاتو وكل تحميدة شوف ربي فارسودات صدقة قالني صدقة سنتاتو شوف ربي فارسودات قالني صدقة سنتاتو وكل تهليلة شوف ربي تكوتشوم سودات صدقة قالني صدقة سنتاتو وكل تهليلة شوف ربي تكوتشوم سودات صدقة قالني صدقة سنتاتو وأمر بالمعروف أججون وان جالل الله كيست بكما تأتي أججون صدقة صدقة وأمر أججون بالمعروف وان جالل الله كيست بكما تأتي أججون صدقة صدقة ونهي دوون عن منكر وان جبما تئرى نما دوون صدقة آية صدقة صدقة آية وأمر بالمعروف صدقة وكل تهليلة صدقة وأمر بالمعروف وجنة شوف وان جالل الله كسب كما تأتي أججودان صدقة قالني صدقة أرجمادا ونهينا عن المنكر رفع قوله قاف رفع قوله وأمر جنة دوبة أججون معروفة صدقة صدقة آية صدقة قاف صرفيتا كي يكون مناسبي قوله ونهي دوون عن منكر وان جبما تئرى صدقة صدقة جنة قافسا وفي بضع أحدكم جماعي تكو كيسني كيست الله صدقة صدقة تهادا آية وفي بضع أحدكم والكنمتي كما سالا كتكو كيسني كيس صدقة راجدوبا غرتا ربين غند كان صدقة جديو وني صدقة دني تتانيف مالي غند صدقة wanni didanii tattaaniif maali garta duuba miskiinummaa sodaaf jecha jedhigaa waan biraatimi sanumaa mire taajirummaan na dhufa lakki hogguu fuudhe yookaan hogguu heeruma jettoo hitatteessa lakkin hin taajiraa hogguu fuudhe yookaan hogguu heeruma lakki taajirummaa tanarraa tattaa'uu na wayyaa jee namni tattaa'uu jira maal sodaatan lakki miskiinoyinaa miskiinummaa nu dhufaa tana jechuudha duuba. حديث توكو إذا دبته قمر آية بكارغتين بينه وان جدين جي رسول عليه الصلاة والسلام غرباتكو مسكينة مال جي رسول الله متى ينام فوري جين جي أما اللي مسكينة يدتي متى جدي فوري جين جي أمس مسكينة مسكينمان غندي سودي جدتي متى جدي فوري جين جي رسول كنو دلا سدي فودي أما اللي مسكينمان أنما جرتي أكم فوري جين جي afur geenyaan taajira ajaa'ibaa ta'e jedhe duuba taajira ajaa'ibaa ta'e jedhe garta taajira ajaa'ibaa ta'e ajaa'iba duuba haaya silaafuu beekamaadha وإن يكونوا فقراء يغنيهم الله jedhe rabbiin yoo miskiina ta'anis rabbiitu isaan taajiroomsaa ayata dubbateemi shakkiin qabu sun rabbii taajiroomsaa rabbiitu dubbate jechuudha anaa taajiroomsaa وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم آية isin walumatti kennaa warra lafa tattaa'u kana wali heerumsiisaadha miskiina yoo jettanillee anaa taajiroomsaa jedhe duuba Haji maaliif ijoollee dhaltaa ijoollee maa deeysa kun ijoollee maa dhalta ijoolleen sitti heddummaatti kun ati miskiina kana akkana jirtaa jennaan yaa boo dhagaa jeen ana gaafa jaartiin tiyyanatti hin dhufin gaafa horii kiyyanaan dhufin algaa irra ciisuu hin qabu jeen algaa irra ciisuu hin qabu jeen gaafa horii kiyyanatti hin dhufin gaafa horii kiyya gartee Itoophiyaa irratti hin dhufin ana alguma irra ciisuu hin qabu jeen eega isaan dhufan booda kunoo algumaa woo argadhee miti. Kanaafuu namni ed'amuun kun wamanaaf ed'a malee waan irraan hir'isuu garte akkana jeen duuba miskiina beeytaa duuba miskiina qorqoorroo laaftu takka keessa gala duuba sa'atii maaf ijoollee dhaltaa maa ittiin maaliif miskiinummaa tanarratti ijoollee tana edaata kinina ammaa garaa murree jechuuf deeman gaa yaa boo dhagaa jeena gaafa warri kiyyanatti hin dhufin ani algaa irra ciisuu hin qabu. Namni natti eda'amuun kun waa manaa eda'u jira malee waan irraa hir'isutti hin jiruu beekaadha jeen. Dubbiin akkasan jechuu. Yaa rasuulallaahi, qaaluu yaa rasuulallaahi, ya'atii sani dalagaa ahadunaa, tokkoon keenya ni dalagaa, shahawatahu, fedhinnaa isaa ni dalagaa, fedhinnaa isaa tokkoon keenya ni dalagaasa. Wanni kun gaa fedhii isaati, waan lubbuun isaa jaalattu, waan lubbuun jaalattu kana keessatti illee sawaabni ni jira. Ee, ni jira. Ka Rabbiin haraam godhee jira, ka Rabbiin halaal godhee jira ammoo kan nikaha bareedaadha Rabbiin halaal godhee jira. Aya, sun ammas sawaaba qaba jechuun. Ya'atii sani dalagaa ahadunaa, tokkoon keenya, shahawatahu, fedhinnaa isaa, wayakuunu, ni ta'a, lahu, isaaf, fiihaa, achi keessatti, ajrun, galanni. Wayakuunu, ni taha, lahu, isaaf, fiihaa, achi keessatti, ajrun, galanni. Galata akkamitti argata jedhaniin ashaabaa ni ajaa'ibsiise. Waan kana gaa lubbuu isaatu jaalata, waan lubbuun isaa jaalattu kana dalagee sawaaba argata jedhaniin. Qaala, ni jedhe rasuulli: ara'aytum, meena odeysa, ara'aytum, meena odeysa, law wadacahaa, osoo isiisan kaaye, fedhinnaa isaasan osoo kaaye, fi haraamin, jechaan farjii haraamii keessa osoo kaaye, fi haraamin, farjii haraamii keessa osoo kaaye, fi farjii haraamin jechu, fedhinnaa isaasan osoo farjii haraamii keessa kaaye, osoo zinaa dalage jechu, akaana, sani taha, calayhi, isarratti, wizrun, diliin ta'a, wizrun, diliin isarratti taha, maasiyaa qaba namni kun. Dubbiin maal ta'ere? Faka'annahum qaaluu nacam, ee, akka waan isaan jedhaniiti, ee, diliitu jira. Hayyee, akkas taatu kaa. Fakazaalika, akkuma sani, akkuma gartee yeroo haraam keeysa kaaye qaama isaa kasaalaa macasiyaan itti katabamtu san, idaa wadacahaa, yeroo isii kaaye, fedhinnaa isaa san yoo kaaye, fi alxalaali, farjii halaalii keessa yoo kaaye, kaana, ni ta'a, lahu, isaaf ni ta'a, ajrun, kaana, ni ta'a, ni argama yookaan.